لا دفر Oishee. نمشي توك شفيري توك وتي ما جاي شفيري توك ما جتي Anaan beeku gurbaa akka jedhe shufeerii biti. Gabbinaa keessa taa'ee daddaatu waraa jaallee jedhe. Achumaan namniti kolfee garaa jittite. gabbina ta'e maal jedhe Daddaatu waraa jaallee jedhe. dudubbetti naannee moo Achumaan namniti kolfee. Ibidda bubaabanii qoy gaan tokko isheen eegi jirti koo. haati biraa bidda qabsiisuu hin dandeessu jedhe dhuguma Anaan ullameen alma koo isaan danda'a. Ilma bashee ilma koo guddiseera. Amma hin danda'u. እሺ sa'aatiin amma sa'aatiin 11 geera misaa sa'aatii kana nyaattaa dhafeera Haalaan godhagaa ilmoo wayii qabu waan na gargaaru. Jaarsumti koo dhumnaa isaatiin hojjetatti naata jaarsi kootiif. utuu ilmoo argate sa'aatii kana umurii kana deemtee Qaba tokko wayii. Abbaan manaan kootiif ilmoon kootiif abbaa manaanuma kooti. ilmoo keetis abbaan manaa keetis ilmoon keetis abbaa manaa keetis abbaa manaa keeti kun jiru ka biyya isaa jira maan akkanaa keriyaa maal jeddi keriyaa maal jeddi Ibidda buubee kaa wayiga. ibiddi kun sii qabataa jirtu dhiisi bodulloomteetta Maayigaa ijoollee wayii naa barbaadine waan manaa hojjetu wayii. Nan hundoome. haadha biraa keriyaa maal jette jeddi Keriyaa maal jette ijoollee adda jiru ilmoo koo. jedhi boyisi isatti illee sana raaffatteetta Dagamisiin. isaa ijoolleen durbaa abbaa mana bara qixxee hojii yoo hin dandeenye Abbaa manaa irratti hojii hin dandeenye jette. Woxii mataa garitti galchaa. Haalichaa kottuu woxii hojjaadhu jettee wanta moo boru ollaa irratti naa hojjedhaa jettee gaafatta. Yoo haadha qabaate haatii guyyaa lama hojjette warri ilma kootii hojii hin beektuutii jetti naan jette laa. abbaa manaa kee akkasii godheeraa gaa Ingoon illeedha. Isumaan hin beekne na wajjin nyaata barreessuuf qilleessa ani barreessuuf.